Uummanni Afrikaa lafa badhaatuu fi albuudan guutamte qaban hedduun qabeenya isaaniitiif jecha gabroonfatamanii, jibbamanii, nagaa dhorkamanii, koloneeffatamanii saamamaa turan. Kan Oromoos wal fakkaatadha. Impaayerichumtiyyuu kan bifa har'a qabu kana qabaatee hundeeffame waliigaltee warri Awurooppaa Afrikaa qircachuuf jaarraa 19ffaa keessa Barliinitti taasisan da'oo godhachuudhaan ture. Konfiraansii Barliin kan qircannaa Afrikaa san irratti qaaman argamu baatus mootiin Shawaa Amaaraa Minilik waliigaltee mootummoota Awurooppaa waliigaltichaan gaanfa Afrikaa qircatan wajjin waliigalee deeggarsas taasifatee saboota akka Oromoo fi kibba lixaa fi baha impaayerattii fa'aa qabachuu waan danda'eef haalli saamicha lafaa fi saamicha mirga biyyummaa Oromoo irratti taasifameetis kanuma uummattoota Afrikaa koloneeffatamaniin wal fakkaatadha. Dhuma jaarraa 19ffaa keessa biyyi har'a Itoophiyaa jedhamtu tunis garee wal morkii kana mo'atee uummattoota kibba Abisiiniyaa jiranii uumamte. Yeroo sanirraa kaasee sababni ifatti beekamu kan waraanni ittiin Oromoo fi sabaa gaggeeffamaa ture inni guddaan diinagdee fi qabeenya uumamaa dhuunfachuu ture. Waraana san eegamo'anii booda keessattuu duula Minilik Oromoo irratti gaggeessan booda wanti mirkanaa'es kanuma. Har'a koloneeffattoonni Awurooppaa qaaman biyyoota koloneeffatan gadhiisanii kan galan yoo ta'ellee Afrikaanonni hedduun har'ayyuu kolonii alkallattii fi dhiibbaa hambaalee kolonii garaagaraa jala jiru jechuun ni danda'ama. Oromoo fi saboonni Itoophiyaa keessa jiran ammoo har'ayyuu gabrummaa kallattii kan lafaa fi biyya isaanii irratti mirga guutuu isaan hanqise jala jiraachuun ifa galaadha. Gabrummaa kana jala laaffisaa mirgoota tokko tokko gonfachaa kan as geenye ta'ullee har'allee mirga guutuu kan abbaa biyyummaa san hin gonfanne. Qabsoo imala dheertuu tana keessatti Oromoonni dammaqan hoogganaa qajeelchaa har'arraan geenyeerra.